Akkam jirtu hordoftoonni toora yuutuubii kiyyaa? Turtii yeroo dheeraatii booda walitti deebinee jirra. Akka walitti deebinu kan nu godhe immoo DV kan bara 2027. Maarree egaa, akkuma jalqaba irratti isinitti immoo yaaletti, DV kan bara 2027 yookaan immoo DV barana afaan wal qabatee odeeffannoowwan jiran tokko lamaan kan isiniif himu ta'a. Maarree egaa, isinis akkuma baratame namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun hin dagatina. Viidiyoon kun hin fayyadattanii namoota yaaddaniif immoo viidiyoo kana share gochuun hin dagatina. Gara viidiyootti walumaan haa dabarru. DV'n maali? DV jechuun mootummaan Ameerikaa namoota addunyaa kana irra jiraataniif akka isaan Ameerikaa galanii jiraataniif carraa inni kennu yoo ta'u, wagga waggaan namoota 55,000 ol ta'aniif carraa kana ni kenna. Kanumaan wal qabatee biyya keenya keessatti yookaan immoo DV kan barreen gaddaa kan bara 2026 keessatti biyya keenya keessaa namoota 500,000 oltu carraa kana kan yaale yoo ta'u, haaluma kanaanis namoota 3,974tu carraa kanatti yookaan immoo carraa kana argatee jira. Kana jechuun akka Afrikaatti yookaan immoo Afrikaa keessaatii biyya torbaffaa irratti biyyi keenya namoota baay'ee carraa kanaa milkeessuutiin. Maarree egaa, erga waa'ee DV hanga kana isiniif ibseeti, DV kan baranaa yookaan immoo kan bara 2027 DVwwan duraan darban irraatii maaltu akka godhu tokko lamaa isinitti ibsu. Isa malee DV baranaa guutuudhaaf maal maal akka nu barbaachisu tokko lamaa isiniif ibsa. Jalqaba irratti DV guutuuf wantoota nu barbaachisan keessaa tokko sadarkaa barumsaati. Sadarkaa barumsaan keenyi kutaa 12 ol ta'uu qaba yookaan immoo dippiloomaa qabaachuuti qabna DV kana guutuu fi isa malee immoo paaspoortii qabaachuuti qabna. Yoo paaspoortii hin qabnu ta'e rakkoo hin qabu, garuu yoo nuu bee booda qabaachuu dandeenyu, garuu immoo guutuuf nu rakkoo jechuudha. So paaspoortii fi sadarkaan barumsaan keenyi qophaa'aa ta'uu qaba. Kana malee suura qabaachuunis baay'ee barbaachisaadha. So suura backgroundiin keenyi adii ta'e yookaan immoo suura quality guddaatiin ta'ee ta'uu qaba. Maaliif? Yeroo DV kana yaallu informationii keenya seeraan submit gochuuf isaan keessaa suurri keenya baay'ee murteessaadha. So DV gaafa gunnutti yookaan immoo yeroo DV gunnutti informationii keenya seeraan guutuu qabna. Suura keenya suura qulqullina qabu, akkasumas imeelii keenya, bakka dhalootaa keenya tokko lamaan seeraan guunnee jennaan carraan isaa baay'ee bal'aadha, yookaan immoo informationii keenya seeraan guutuun isaa fi filannoo tokko yookaan immoo isa bu'aa tokko jechuudha. Erga waa'ee DV fi akka wanta nu barbaachisu itti himeeti, kan baranaa immoo kan adda gosa itti himu. Akkuma jalqaba irratti isinitti himuu yaadetti, DV kan baranaa adda jedheen jira. So DV kan baranaa kan bara darbee irraatii maaltu akka godhu tokko lamaan isinitti himu. Jalqaba irratti DV duraan gaafa yaallu kanfaltii tokko illee hin kaffalu yookaan immoo tola turre kan inni guutuu dandeenyu. Barana garuu $1 kanfaltu jedhamaa jira. Garuu karaa kanfaltii kana haga ammaatti fan baane. So isa malee immoo duraan DV kan guutamu October 3 irraatii kaasee ture, garuu baranaa guyyaan isaa darbee jira. Haga ammaatti guyyaa inni guutamu ifan baane yookaan immoo hin baramne. Namoota 55,000 oliif carraan kun ni kennama ture. Barana garuu namoota 53,000f carraan kun haga namoota 53,000tti gadi bu'eetii jira. Hagammaatti egaa odeeffannoo DV kan bara 2027 faana wal qabatee wanti haaraan jiru akkaataa kanfaltichaa fi ragaalee barnootaadha. Isaan keessaatii mootummaan waan baay'ee dubbatee jira, garuu kan hojiirra hin oolle jiru. Garuu hagammaatti kan hojiirra oola jedhamee yaadamaa jiru kanfaltichadha. Kanfaltii kana immoo karaa kam akka kanfaluu dandeenyu wanta gammaatti ifamee hin jiru. Isiniif egaa gaaffii waan ta'ee jiru yookaan immoo asirratti waan isiniif hin galle commentiirra naa ka'a. Akkasumas DV'n gaafa guutamuu eegaluu fi akkaataa itti DV'n guutamuu danda'u tokko lamaan viidiyoo isiniif hojjedha. Odeeffannoo DV faana wal qabatee akkaataa itti DV guutuu dandeenyuu fi hojiilee onlineii akkasumas wantoota gaaffii isinii ta'an commentiirra nuu kaa'uun dagatiina. Wanti hin galle jiraannaan commentiirra nuuf ka'a. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatiina. Galatoma.